kun sagantaa BBC afaan Oromooti nu waliin tura. Ashama kamoltan sagantan BBC afaan Oromoo kamisa galgala egale UN harra dhimma Tigraay irratti balbala cufate mari'achuu fi boordiin filannoo biyyaalessaa buufataalee filannoo walakkaa ta'anitti galmee taasifamaan jiru jedhe. Wallagga lixaa, wallagga bahaa, qeellam akkasumas horroo guduruu wallaggaatti rakkoon nageenyaa ammas mul'atu jira. Ameerikaan Afgaanistaanii waraana baasuuf jechuun. I will not pass this responsibility on to Imana kana president ittanu dabarsuun qabnu. Barata akka biyyaatti qormaata kutaa 12ffaa qabxii isa olaanaa fides dubbisneerra. Finfinneetti hoteelonni nyaata irraa hafe kaanuuf qooduu fi oduuwwan kaanis jiru. Sagantaa kana ammayyuu ittaana isiniif dhiyeessa. Manni maree nageenyaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii guyyaa har'aa dhimma Tigraay irratti marii cufan gaggeessa. Mariin kun akka taasifamu kan gaafate Ameerikaadha. Dhihoo qondaaltonni Ameerikaa fi gamtaa Awurooppaa Itoophiyaa daawwatanii deebi'aniiru. Kana dura marii wal fakkaataa waamicha Ayirlaandiin taasifame Raashiyaa fi Chaayinaan dhimma keessoo Itoophiyaatti jechuun waan mormaniif miseensonni mana marichaa wixinee waloo hin baasne ture. Akka UN ibsetti marii har'aa irratti qondaalli olaanaa deeggarsa namummaa UN Mark Lowcock deeggarsi namoomaa haala barbaadameen naannoo Tigraay keessatti namoota deeggarsa barbaachisuuf hin geenye wantoota rakkisoo ta'anis miseensota mana maree nageenyaaf ni ibsu jedheera. Gama kaaniin gareen mirga namoomaa falmu Human Rights Watch sarbamiinsi mirga namoomaa akka dhaabbatuuf UN dhimma Tigraay irratti tarkaanfii fudhatu qaba jechuun galgala kana ibsa baaseen gaafateera. Buufataalee filannoo biyyaalessaa barnaaf galmee filattootaa galmeessu jedhamanii eegaman keessaa kan galmee gaggeessaa jiran walakkaa qofa ta'uu boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa beeksise. Kun kan ibsame boordichi haala adeemsi galmee filannootti jiru paartilee dorgomaniif yeroo ibsettidha. Itoophiyaan filannoo biyyaalessaa jaafaa baatii caamsaa keessa gaggeessiti. Haa ta'u malee buufataalee filannoo barnaaf filattoonni itti galmaa'u jedhaman keessaa 24,000 ol filattoota galmeessaan jiran. Kan yeroo ammaa galmee gaggeessaa jiran 25,000 qofa ta'u boordichi ibseera. Silaa boordichi filannoo baranaa buufataalee filannoo 50,000 galmee gaggeessuuf yaadee ture. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa Aadde Burtukaan Miidhagsaa kaadhimamtoonni hidhamuun akkasumas hiikamuun galmeen filannoo akka qabbanaa'u godheeraa jiran sababoota ijoo galmeen akka hin raawwanne taasisanis akkanaan ibsu. የትራንስፖርት ሁኔታ የጸጥታ ወሎጂስቲክስም ለዚህ ላይ ረኮን ጌጅባ ነገኛ አከሱመስ ሎጂስቲክስን ቡፈታሌን ፍለኖ አከይን በነምነ ከነን ታይሰን ኬሳ ቆደቀቡ ረኮ ጌጅባ እንደበለተ ረኮን ዱራ አንቱማን ገልሜ ፍለቶታ ቁነመ ከንጀኑ ረኮ ነገኛ አሲስ አቺስ ሙደቻ ጅሩዳ ገልሜን ፍለቶታ አከይና ደምስ ፈምነ አከረኮ ኢጆቲ ካን ኢላለ ረኮ ነገኛት እሱ ለመራጮች ምዝገባ እንደ ዋና ተግዳሮት የምናየው ነው። አዴ ብርቱካን በኬዋን ገልሜን ገገፈማ ጅሩትሌ ሃለ በርባደሜን ገልሜን አደምሰፈማ ጅረጀደኔ ከያኔ ሂማኒሩ አከፈከኛቲ መጋላፍን ፍንኔ ከሳ ነሞኒ ገልማን ኩመዲ በለማፊ ኩመተኩ ቆፈተው ዱበተኒሩ ገልሜን ፍለቶታ ኤርጌ ገለ ቶርባን ሰዲ ኦልተውስ ይሮ አማ ቡፈታሌ ኩመፍሪፍ ድበተኮፍ ዲደሚጃቲ ረኮና ገኛን ገልሜን ፍለቶታ ኢንታስፈምኔ ጀዴራ ቦርድቺ bakkeewwan galmeen hin taasifamne keessaa naannoo Sumaalee, naannoo Afaar, Matakkal, naannoo Amaaraa keessa Shawaa Kaabaa fi godinni addaa saba Oromoo keessatti argamu. Kuni godinoota Wallaggaa Arfan akka dabalatullee boordichi ibseera. በኦሮሚያ ክልል ምዕራብ ወለጋ ምስራቅ ወለጋ ሆሮ ጉድሩና ቄለም ናኖ ኦሮሚያት ወለጋ ሊጣ ወለጋ በሃ ቄለም አከስመስ ሆሮ ጉድሩ ወለጋት ረኮ ነገኛ አመስ ሙልአቱ ጅረ ሃለ ከነ ከሰቲ ቦርዲን ፍለኖ ሆምቱ አከይን ኡማምነት ዮኪንሞ ረኮን ሆምቱ አከይን ጅረ ጎዴ አዴም ሰገልሜ ፍለቶታ እትፉፉ እንደንደኝ ሂምበርባንስ ምስገባን ሂደት መቀጠል አልቻለም አልፈለገም ፍለሎም በያለሳ ኢትዮጵያ ወጋደር በሰበበ ኮሮና ቫይረስን አስደርበ ገገፈሙፍ ቶርባን ቶርባ ቆፈቶፈ ገልሜን ፍለቶታ ጥምረሙፍ ጉዮኒ ኩዳ ናፋኒሩ ጉዮታ ኢቲአነነቲ ዮሐሚ ኤገሜ ገልማው ባቴ ተርካንፊ ቦርዶች ፍረቹ ደንደው አማቲም በከሙ
Amerikaan turtii waggoota 20 booda loltoota ishee Afgaanistaaniitti akka baastu himte. Dubbii Amerikaa kana booda Taalibaan waraanicha irra'anneerra Amerikaan injifatamteetti jedhe. Pirezidaantiin Amerikaa Joe Biden ibsa guyyaa roobii White House'tti kennaniin waraanni Amerikaan yeroo dheeraaf taasise xumurri isaa ammaa jedhaniiru. Firaa'ol Balaay gabaasa qabdi. Amerikaan akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2001 ture Afgaanistaanitti haleellaa qilleensaa raawwachuun boodarra waraanatti kan seente. Guyyaan Amerikaan waraana ishee Afgaanistaaniitii baastu fulbaana 11dha jedhameera. Kunis guyyaa Osaamaa Bin Laadan gamoowwan daldalaa Amerikaa lamarratti haleellaa raawwatee turedha. Haleellaa sana boodadha Amerikaan gara Afgaanistaan kan qajeelte. Yeroo ammaa loltoonni Amerikaa 3,500 tilmaamaman Afgaanistaan akka jiran ni amanama. Ibsa kaleessa Baayden kennaniin si'achi lubbuu aarsaa gochuu hin qabnu jedhaniiru. I will not pass this responsibility onto a fifth. Just what conditions require? Imaanaa kana pirezidaantii itti aanuuf dabarsuu hin qabnu. Amerikaan Afgaanistaan turuu isheetiin maal milkeessiti? Haleellaan nurratti dhaqqabee ture. Kaayyoo ifa ta'e galmaan ga'uudhaaf waraanatti seenneerra. Kaayyoowwan kanneen galmaan geenyeerra. Billaadiin ajjeefameera. Iraaqii fi Afgaanistaanitti Al-Qaayidaan mo'atameera. Yeroon waraana dhuma hin qabne itti dhaabnu amma. Amerikaan waraana Afgaanistaanitti taasisteen lubbuun hedduu gama hedduun darbeera. Ta'us nageenyi guutuutti hin mirkanoofne. Ameerikaa fi humni waraanaa kaaba Atilaantikii neetoo rakkoon nageenyaa Afgaanistaan keessa jiruuf Taalibaanitu itti gaafatamaa jedhu. Taalibaan biyya Emireetota Afgaanistaan jedhamtu hundeessuuf carraaqa. Hooggantoonni Taalibaan hanga kaayyoon keenyi galmaan gahutti qabsoo keenya itti fufnaa jechuun himu. Nagaa buusuu fi qophiidha. Jihaadiifis akkasuma. Qabsaa'uu dadhabnee hin beeknu. Waldhabdeen mootummaa waliin qabnu nuti mootummaa sirna islaamaa hordofu hundeessuu barbaadna. Isaan hin barbaadani. Hanga gaaffii keenya fudhatanitti jihaada keenya itti fufna. Pirezidaantiin Afgaanistaan Ashraaf Gaanii Ameerikaan Afgaanistaaniitii bahuuf isa jettu akka kabajan dubbataniiru. Ta'us mootummaan isaanii nageenya uummataa kabachiisuuf waan hanqatu miti jedhan. Osoo kuni kanaan jiru ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Bilinkan osoo hin eegamin guyyaa har'aa magaalaa guddoo Afgaanistaan Kaabul seenaniiru. Sagantaa BBC Afaan Oromoo caqasaa jirtu oduuwwan gaggabaaboon sinitti himaa Itoophiyaatti ulamoonni naannoo osoo malee qaama saalaa ijoollee durbaa muruu fi hodhuun amantaa islaamaa waliin walitti dhufeenya akka hin qabne ibsuuf seera kana dhorkuu baasuu fi kittaanaan akkanaa naannicha keessa bal'inaan kan beekamu yoo ta'u dhaabbanni fayyaa addunyaa gocha kanaa baay'ee hamaadha jechuun ibsa. Qindeessaan muuziqaa dinqii isaa dabalaa yeroo lammataaf gaafa kibxataa poolisiin to'atamus ammallee mana murtiin dhiyaannee jechuun maatiin BBC tti himan. Hojiiwwan qindeessaan kun qindeesse keessaa kan caalaa bultume maastar pilaanii jedhamu keessa jira. Haati warraasaa Aadde Raayil Dassaaleny qindeessaan kun waajjira poolisii magaalaa Sabbataa Furii Ganda Arfaffaatti fudhatamuu himte. Dhimma kanarratti waan poolisiin jedhuun arganne. Magaalaa guddoo Niijeer Naayimeeyitti guyyaa kaleessaa balaa ibiddaa mana barumsaa sadarkaa jalqabaatti qaqqabeen yoo xiqqaate ijoolleen 20 ta'an lubbuu dhaban. Yeroo balaan kun jalqabee ijoolleen barnoota irra turanii. Poolisii Minnesotaatti nama gurraacha gaana 20 ajjeeste irratti himanni banamuuf ta'uu abukaatonni miidiyaatti himan. Poolisiin kun dogoggoraan ajjechaa kana raawwachuun gabaafamee ture. Gaambiyaatti dubartoonni yeroo ramadaanaa dursanii hojiidha akka ba'an eeyyamamee fi kunis manatti galanii nyaateef xaariif ta'u akka qopheessaniif yaadameeti. Eeyyamni kun garuu saalaan loogeera jedhamuun qeeqameera. Pirezidaantiin duraanii Burkina Faasoo falmataa Che Guevara Afrikaa jedhamuun beekamu Toomaas Sankaaraa ajjeessaniiru jedhamanii himan irratti banamuu fi Toomaas Sankaaraan bara 1987 kan ajjeefame yoo ta'u Paan Afrikaanistoota jaalatamoo keessa ture. Oduu biraatti hanca'a bulchiinsi magaalaa Finfinnee qaamolee hawaasaa guyyaatti al tokko sorochuu hin dandeenyeef soorata dhiyeessuuf wiirtuu ijaaruuf ta'u tibbana beekseera. Haala kanaanis namoonni 1,100 ta'an ni fayyadamuu jedhame yaadama. Hoteelota kanneen akka Sheraatan dabalatee qaamolee hawaasaa kunneen sooruu irratti ni hirmaatu. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti itti gaafatamaan waajjira hojjetaa fi hawaasummaa obbo Tafarraa Mollaa yaadni kun akkamiin dhufe kan jedhu nutti himaniiru.
ይህ ሐሳብ የመጣው በከተማችን ላይ በተለያየ ጊዜ ቆሼ የሚባል ቦታ ከከተማ ያሉ ደረቅ ቆሻሻዎች ያን ኩኔ ከንዱፌ መጋላ ከኝ ከሰ ለፈቆሼ ጀደሙ ዶ በልፊ ጎጋቲ ገተሙ ከሰ ደሙን ነሞን ኛታ አከበርባደን ኤርገሁ በተመቲ ሆቴሉን አብሌ ገራገራፊ ማንን ጅረኛ ኦቶናፊን ኛታ ራፌ አችት ኢጃገተኒፍ ነሞን ጉያቲ አለቶኮ ሶራቹ እንደንደኝ ኬሳ ኛታ ፍናነቱ ኛታ ሆቴሉ ተራ ፉዳሜ ገተሙ ጎሰለማ አከቴ ቆረኖ ቡልቺንስ መጋላ ፍንፍኔ ጋገሰን ባሩንደንዳሜር ኛትኒ ካንገተሙ የሮ ማዲ ራሃፍ ቆፈሶንታኔ ካን ሆቴልቺ ኛታ ካዴሱ አጀጀሜ ራሃፍ ቱጅረ ካናፋ ማሊፍ ባንኪ ኛታ ብልቻቴ ወለቲ ቀቡፊ ዊርቱኛኒ ኩንቲ ያቱ እንጃሩ ጀኔካ የበሰለ ምግብ ባንክ በዚህ መልኩ ማዕከል ገንብተን ኦቦ ተፈራን ሆጂ ቃሞሌ ሐዋሳ ኩነን ሶሩረቲ አመቲ ሆቴሎኒ ቁደለማ አከህርማተን ወሊገለኒ ሩጀራን ፈይረምቶኒ ኩፖኒ ሳኒፍ ቆፓይን ኛተላ ቀነረቲ ሳኒፍ ዲያቱ ሶረቱስ ጀደሜራ ድመ ቁልቁልነ ኛታ ከናስ ቆንዳለ ከነጋፈነት ቱረ ይሄ ምግብ ጤናማ ምግብ ነው። ከሰው ፊት ተበልቶ የተራረፈ ምግብ እንዳይደለ ይያዝልን ኛትኒ ኩነ ካናፍቴ ናሞኒ ሶራተኒ ራካምቲ ኛታ ነጋከተ በረሙቀባ መጋላ ከኝከሰቲ ወልገይ ወርክሾፕ ፊ ኮንፈረንሲ የሮቆፓው ሆቴሉኒ ኛታ አከቆፔሰን ኒ አጀጀሙ ጋሩ ኛት ራፋ ፈከኛፍ ናማዲ በተኮፊዮ አጀጀመ ሻንታመ ቆፋቱ ፈየደመታ ኢሳች ራሃፈዳ ሳምሰሜ ቃሞለ ሐዋሳ ጉያቲ ቶኮሂን ሶራኔፍ አከከነሙታ ደበለታን ሆቴሉኒ ፈልኢሳኒ ኛታ ደበለታ ኢየሱስ ካዋዳ ሴነንስ ጅሩ ከዛ የተረፈ ጤናማ ምግብ ብቻም ሳይሆን ተጨማሪ ሆቴሎችን በዚህ የሚገባ ፕሮግራም ላይ እንሳተፋለን። ማህበራዊ ኃላፊነታችን ኢትዮጵያ ቲ በረቶኒ ኩታኩር ለማፋ ቀብቲ ቆሮምሰ ቢያሌ ሳሳኔ ፊ ቀብቲ ሴንሳ ዩኒቨርሲቲ በረኒሩ ወጎተ ካናዱረ ጫላ ሀሚ በረታኩር ሜስቴ ቀብቲ እንገልማይ ከምበረና ኦላና ዳጅሬራ ሚኒስቴር በርኖታ ቁርማታ ሰበበ ኮሮና ቫይረስ ንሰቀ ቆረሜ ከና በረታና ከብያቲ ቀብቲ ኦላና ፊዴ ብሩክ ባልካቸው ጀደማ ቀብቲ ንፊዴስ ዲበጃፍ ሰገልተሚ ዲበጃፊ ጃተሚ ሰገሊዳ በረታ መደብሩም ሳፊን ፊኔ ተርገሙ ፊ ሳን ጆሴፍ ጀደሙቲ በረቴኩኒ አመቲ ዋን በረቹ ጀዱ ይሙርቴስነ የጀችን ቢቢሲትም አባይ ዘንግሎ ስኮፋ ላይ ቁጭሎ አድሚሽን ነበርን አትዛለኝ ነበር ሰው ጠይቄ ተዛዋላስ እናስገባው ነው ያወቀው ቤቱ እና አባቆ ወሊንቴኝ ቀብጤኮ ጋፈ ወሊት ኢዳኑ ይበጃፍ ጃተሚ ሰገልተይ አቺ ረዴ ቢኔ አለሰዲ ኢዳኔ ምርከኔስነ ቆርማቲቺ በዳ ኢጃነቲን ኡልፋኔፍ ቀብጢ ጋሪያ ከንገልሜሱ ያደንቱሬ አከብያቲ ተኮፋ ተኡገሩ ህያድነንቱሬ ቀብጢን ኦላና ኮሲ ቪክሲደ ሰገልተሚ ሰደቲን ፊዴ በርኖተ ሰዲ ሰገልተሚ ሸንፊዴረ በርኖተ ዮን ወልጫልቲሱ ባደዩ የሮዴራ ቀየበቹ ከንንጃለዱ ገሩ ህሬገድ አመ ዩኒቨርሲቲ ወን አሜሪካፊ ፈረንሳይ ጅረኒቲ በርኖተ አርገቹፍ እየተገልቻን ጅረ ማለከም በረዱ ገሩ ኢሙርቴሲኔ አፕ ላይ ያርኩኑ ዩኒቨርሲቲ ፈረንሳይ ኮሊን ባል ዩኒቨርሲቲ ዘ አፕ ላይ ያርኩኑ ሃር ሜምበርታ ከና ዶክተር ሄለን ጀደሙ የሮ አማሃቲፍ የባምበርታ ከና የሮ ፍሩዋንዳቲ ሆጂዮ ጀታጅሩ ዶክተር ሄለን አከቢቢ ሲቲ መንቲ ኢልመሳኒ አከቢያቲ ቀብጢ ኦላና ፍዴ ቆዱ ጀደኒኒም በከን አይ ቲንክ እኛ እድለኞች ነን ግን ሁሉም ከገና ከልጅነቱ ጀምሮ ውጤቱም ቀንሷል ኑቲ ጨረቀ በይይዳ ጀዴ ያደ ጆሉም ማሳራ ቀብጢን ሰገዲቡኤ እጃይም በክነፍ ቆዱ አከስ ጎዲ ጀነኒም በክኑ ሚዲያ ሐዋሳ ፈጥን ቀብ ኩባ መቆፈላሉ ጃለት ከራበር ኖታስ እሰቆችስነ ዮኪን ነመሰቆችሱ ቀጨረፊም በክኑ ካለ መስቀ ይረፊ ምን ያጠላ ነው እንኳን ምን ነው ዲቴል አላቅም ነው ለገ ፈተተከኛ ሰገንታን ቢቢሲ አፋን ኦሮሞ ከንካሚ ሰገልገላ ከኑማንቱ ሞረሜራ ወደፈን ወንደብለታፍ ጋራ ቢቢሲ አፋን ኦሮሞ ዶት ኮም ይመሉዳን አርገቹ ደንዴሱ ከንሲኒፍ ኤስኤምዩታናዳ ከንሲኒፍ ኮፔስ ቴፍራውል በላይ ገመ ቴክኒካን ኦስካር ቡንጋን ቱሬ ቦሮሊት ዴብና ሐልከንጋሪ